Mejuel, Mejuken, Barinaga, Barinaga, Barabarinaga, Alaorinaga, Orraforinaga, Erinaga, Edinaga, Aladalchinaga, Alakorninaga, Alaorinaga, Lornagaya, Kawakinaga, Nubu, Ulanaga, Olebulanaga, Wakirobe, Aladambaragu, Leno Mergete, Okolebu, Nagawake, Nubu, Ornagaya, Katisaule, Nagaya, Isaule, Naga, Elemagadi, Naga, Isa Nagaya, Panega, Nageni, Olega, Mija, Kara Mija, Tana. Harga fune dawo totap da gefa totak an kesho yoya nagenye badada sin engineer negan kenye kabajaf jalalaf urumuma bakkas injetan hundu artes na gakkamu jetti an kesho habtamun lemo saganta kan kesho torbanit guyato ko qabanni ya no kana ras fu diga makisen ufera saganta kan ke guya harra kana ke set wa adara duban innis wayensa way Afan Oromo ti. Afan Oromo harakati lubban itin barresinu kanaf lubbu bayetu irratti waregame. Afan Oromo kana jiraachisuuf beektonni Oromo heddun arsa ta'an. Maatin Oromo heddunis digame. Beektonni Oromo kanakka Sheikh Muhammad Rashad, kanakka Sheikh Bakri Sapalo, kanakka Onesmus Okis Abagammejis, Obbo Haile Fidaafa yaadachuun dirqamanu ta'a. Afan Oromo harra ittin barresun ittin dubban ittin farfan ittin galateffan ittin wallisnu ittin shubbisnu arsa heddu kafalame. Bektoni Oromo, Hayoni Oromo, Yero Tegachisan, Hinkaban. Afan kana afan adunya gochudaf, hoji gurgudotu gege famajira. Kana ke size Grand Afan Oromo Project 1 social media af media le adda darat ilale, wende kung albi kenya harkise, wang warrota warranka da gege sajira namota sadi, Australia ra, Obbo Hamza Wario, Norway ra, Obbo Amano irra Gaza, Amerika ra, Obbo Lalisa Hika, Dubisuf charra igone kesa namota lama arganne, Amerika ra, Obbo Lalisa Hika tif, Norwira Obbo Amano irra Gaza, Dubisne jirra. Kayo sanif sagandan sani mal. Wanka narati afira san ummato oromotif godan walin chakalina turtin kesan anke shawajin irga kanammo hiriwta kesanif dabarsu sheri goju walif tamsasu hindagatina sinin jadak anke shaw. Afana trakia, afana ratia, afana romia. Afata sata jenek, afana makinyan. Toleke sumoni kenya leman gamakan ke show ta fera sini golem simatani sitar gamuke sini veduni singala te fada
The Grand Afan Oromo Translation Ira Obu Emmanuel Weira Obu Lalisa Hika America Ra Baganaga Nuftan Me Gafin Ko Sejal Kaba Kayon The Grand Afan Oromo Translation Kuni Mal Mal of Kesa Kaba Weldura Dubana Kadawa Tota Kanke Shoutin Ipsasan Kabaja Gudana Singafada. Okay. Programming kuni yokan mo projecting kuni the Grand Afan Oromo translation project kan jiru kuni multi dialectal dictionary Afan Oromo hojjechuuf yokan mo kusa jechota Afan Oromo kani lokoda adda yokan mo loga adda of kesa kabu hojjechura Afan Oromo sir loga adda jiran hunduma walitti finneti isarra kan emmo gara afaan ingiliziitti hiikna jechuudha achi asis gaafa deebinu ingilizii irraa ammoo gara afaan oromootti hiika jechuudha kaayyoon proojektii kanaan inni guddaan afaan oromoo google irratti akka google translatoriidhaaf oolu gochuudha kana jechuun al tokko afaan oromootti gaafa afaan oromootti afaan ingiliziitti gaafa hiikame raawwatu google yojiniin proojektii hojjennu qabna gara sanatti deemnaa jechuudha kana kuni mo malni faayidaan isaa inni guddaan al tokko afaan ingiliziitti hiikuu dandeenyaan afaanota gara biraa warra hafan afaanota guguddoo addunyaa irraa say afaan faransaayii afaan xaaliyaanii afaan kamittuu kan googliin access itti qabutti afaan oromoo hiikuun yookaan immoo afaan sanarraa afaan oromootti hiikuun hin salphataa jechuudha inni kuni isa kaayyoo keenya isa jalqabaati isatti dabalee immoo dictionary kana eega hojjenne yookaan immoo kuusaa jechoota kana eega hojjenne booda kallattii elektirooniik dikshinarii ta'ee gabaattis hin dhiyaata itti dabalees immoo institiushinii barumsaa adda addaa keessatti haala inni barattootaafis barsiisotaaf yookaan immoo namoota qorannoo gaggeessanii fi afaan irratti qorannoo gaggeessaniif haala ittiin oolu dhiyeessinaa jechuudha. Isa alatti immoo akkuma yooma guddate iyyuu hammamuma guddatu kallattii waraqaa irratti print ta'ee compiled ta'ee ittiin dhiyaatus hin hojjenna kanammoo gatii salphaadhaan namni akka bitachuu danda'u gochuudha jechuudha kaayyoon keenya ni jalqaba proojektii see ammaa kana keessatti. Akkuma waan nama jedhe anis egaa proojektii Emmaanuel nama ibse kan hunduma isaa hojjechuudhaaf jalqaba kan barbaachisu dikshinarii ta'uu qabaachuudha. Afaan Oromoo akkuma beekamu ammammaatti jechoota naannoo 32-33 natti fakkaata kanaa ol miti kan jiran hiikamanii. So jechoota barbaachisan kan hundumasaa hiikanii daataa beezii keessaa yoo qabaanne achirraa kaasee wanti Emmaanuel ammalisti godhe kun hundumasaa hojjechuu hin danda'ama. Kanaaf bu'uurri waan hundumaa afaan kana hiikanii daataa beezii kana keessa naquudha achirraa immoo hojii sattaanotti itti fufuudha jechuudha inni kaan akkuma Emmaanuel jedheedha. May why the Grand Afan Oromo translation gafa jennu kana akka kitaabaatti dhiyaatamo gama kamiin kan isin dhiyeessuuf tattaafachaa jirtan? Amma achi keessaati egaa amma Afaan Oromoo kan jalqabaa fi xiqqoo ishee qabnu jecha 65 kan qabu kan machine translation sana keessaati Afaan Oromoo spell checkeriidha. Android phone'aaf kan qophaa'ee jiru jechuudha kan iPhone yookaan immoo iOS immoo qophaa'ee jira immoo kana translation isa kana eegaa jirra. Karaa adda addaatiin namaa dhiyaataa jennee yaadna isa kana gara caalaa kan deebisu warra linguistii amaaneefaadha. Dictionary elektirooniik dictionary jedhama kan waan xiqqoo seeffii shambana amma seelfoonii kan geessu kan jecha 1,350,000 hamma miliyoonitti kan baachuu dandeessu sun gatii xiqqoodhaan gatii doolaara Ameerikaa kana 5,10,000 ijoolleedhaafis geessuu hin danda'u baatiriin isaallee yeroo dheeraa jiraata. Akkasumas immoo onlaayinii anytime akka dictionary.com kana faatti namni lafa fedhee itti gargaaramuu danda'a. Keessumaati immoo inni guddaan kaayyoon keenya maalli fakkeenyaaf hamma gadaa.com bilisummaa.com yookaan immoo weebsaayitii afaan oromoo gurguddaa kana yoo ilaalle barreessanii erga barreeffama isaanii fixanii booddee daataa beezii isa qabnu kana hiika jechootaa akkasumas immoo qubee jechootaa achi keessatti ageenistii sanatti kompeerii godhanii yoo seevii godhanii. Namni afaan oromoo hin beekne dhaqee fakkeenyaaf afaan oromootiin hiikame kana translate jedhee achi kilikii yoo godhe within a second translate godhee isa afaan oromootiin barreeffame kana afaan ingiliishiitti garagalchatee ilaallachuu danda'a jechuudha. Kun kuni gaasee xiqqoodha isumatti dabalee immoo barumsaa fi kana kan jiru hundumasaa immoo warri linguistii namaan hin faan immoo gargaara ibsuu danda'u jechuudha.
Wanti kuni hammoonaatti waan guddina afaan oromootiif hojjetame irraa maaltu adda isa godha? Waan amma lalisaan dubbate kun akkuma jirutti ta'e jechuudha. Wanni projektii keenya kuni hamma yoonaatti guddina afaan oromoo irratti wantoota hojjetaman irraa adda kan godhu jechuudha. Tokkoffaa comprehensive ta'uusaati. Guutummaa qabaachuu jechuudha. Guutummaa qabaachuu jechuun hamma yoonaatti rakkoon kallattii kuusaa jechootaatiin ka'u. Yeroo baay'ee namoonni daayilektii tokkorraa yookaan immoo loga tokkorraa duwwaadha kan hojjetame jedhanii akka walitti nuffuu wayii kan koo keessan jiru kana dhabame wayii jira. Kana guuteeti kan inni dhiyeessu jechuudha. Guuboon jechootaa amma nuyi hojjennu yookaan kuusaan jechootaa nuyi amma hojjetaa jiru kuni jechuudha. Sana itti deebina siif qofaatti hin qaba gaaffiisa jedhamu itti fufu. Okay. Faayidaan inni guddina afaan oromootiif qabu maali? Faayidaan guuboon yookaan kuusaan jechootaa kuni guddina afaan oromootiif qabu tokkofaa akka dookumenteeshiniitti fayyaduu danda'a. Manni afaanni tokko gaafa afaan barreeffamaa ta'ee dhiyaatu guddinni isaan dhaabbataa jedhama saayintifikali gaafa dubbatamu jechuudha. Maaliifi irra deddeebiin namni suma beeku sana irra deddeebi'a malee waa uumuun hin dhaabbata. Amma sa'aatii kanatti waan sana dookumentii yoo goone wantoota afaan kana keessaa du'aa deemanii achumaan dookumentii goonee keenyee jechuudha. Ol keenyee jechuudha. Kanaafi borillee lafatti deemnee rifeer goonuu argannaa jechuudha. Jechi keessaa du'aa deemu dookumentii ol ta'ee taa'a jechuudha. Bal'ina isaa akkuma dubbanne hamma 350,000 10 times of isa kanaan dura ture jechuudha. Ta'eeti kan inni dhiyaatu hamma miliyoonii tokkoottis deemuu danda'a. Isa booda dhaabbatu al tokko kan nuyi garuu kaayyeffannee kaane 350,000 itti dabalee immoo himoota 20,000 ta'an kan Google Translatoriidhaaf ooluu danda'an irratti amma kan nuyi hojjetaa jirru. Amma baay'ee deemnee jirra. Torbanuma tokko keessatti waa hedduudha kan namni dalagee namni itti bahee hojjetaa jira. Riippoortii isaa ni dhiyeessa. Kanaaf amma inni guddaan hojiin keenya inni guddaan jechuudha. Tokko guutummaa ta'uusaa akkuma dura dubbadde. Lammata immoo nama hundumaa akka tokkotti walitti fiduu danda'uusaati. Nama hundumaa jechuun uummata Oromoo jechuu kooti. Itti dabalee immoo representationiin isaa akkuma uummata Oromootiif ta'ee kanuma uummata Oromooti jechuudha wanniin kun projektiin kun. Uummata Oromootiif kan hojjetus uummata Oromooti kan hojjetamuufis ofumaati jechuudha. Kanaafi participationii yookaan qooda fudhannaan namootaa as keessatti baay'ee barbaachisaa akka ta'e dubbannee jirra yeroo adda addaatti. Ammas immoo qophii abtaamuu kanarratti qaanqee shoo irratti dhiyaannee wanti nuyi dubbachuu barbaannu inni guddaan. Kun waan gareedhaan hojjetamu afaan Oromoo afaan eenyummaa keenya. Eenyummaa qabnu hundumaarra immoo afaan Oromootu afaan keenya tusa guddaa. Maaliifii kan wal nu fakkeessu inni cimaan inni namni itti addaan nu baasuu hin dandeenye inni namni alagaan ajjeesuu hin dandeenyes afaan Oromoo kan. Kanaafi hamma danda'ametti qulqulleessinee dhiyeeffachuun cimsinee eenyummaa keenya qabachuun kunuunfachuu fi projektiin kun bu'uura isa guddaadha jedhee kan yaadu hiriyoonni koo akkasuma Lalisaa Hiikaasii, Hamzaa Waariyoosii, namootni wajjin akka advisory boardiitti hojjetanis scientific committee keenyas kanumatti amaneetti kan inni hojjetaa jiru jechuudha. Gurratti mi'aawaa yaa'an sagalee cirracha bishaanii bal'itti dafee. Gurratti mi'aawaa yaa'an sagalee cirracha bishaanii bal'itti dafee. Darra fedhan maqsaa wayiitu walaloo. Nakaawwame dhoboo hip-hop maqmaqsike. Darra fedhan maqsaa wayiitu walaloo. Keessumaa deemma kan uummataa ta'uusaa kan baay'een beeksisuu barbaannu wanti uummataa baay'ee guddata. Fakkeenya immoo Wikipiidiyaa fudhannee Wikipiidiyaan baay'ee guddaadha. Baay'ee developii ta'a. Peer reviewed ta'a. Namni karaa adda addaatiin kiritikii godhaa. Inni kaan immoo sappoortii godhaa. Kan hin taane immoo keessaa buusu jechuudha. Kan keenya kana sammas akkasittiin kan afaan Oromoo kana yoo diksinariin yoo jiraate fakkeenyaafi diksinariin instead of hojjetanii gurgurachuu osoo hin taane hojjennee uummataaf yoo dhiyeessine namni daataa sana gaafatee improvii gochuu danda'a, itti dabaluus danda'u, editis gochuu danda'u akkasumas komitii xiqqoon akkuma amma ijaarre kanatti seera addaatti baasne
namoti kun volunteer ta eetu namito ko ownership claim hin godin kan namito ko ton ten kan koyo kan kana malwe dio kan kana mzatu nte ne kan publici kan ummato oromo ta ajechu da lafa ummati oromo it participate godi aban kan gudiso achira ka se namni fakkenya fi timi kenya kesi juga makani online learning yoka mo language learning ki kar fudani worri expertise kana kan da data kana fudatani for free jechu research irato jitani wa amfedan ummata fi yesu dande so America kan valley oral demo guddin san exponentially guddatani want to invent ga fudan publicly available godu namundu tu research gode it good say to news visioning kenya suma kana wojinne data kuma di basari shanta makana sato miliya so margame ummata fi yesu achimo akanami easily fude guddisu dande urratti hojjechu dande ega afani oromoi baye ballada godinu mata ko kesa doddo tijecho ta adda adda qaba borwanti kuni kanatu rahafe jeda me komena kan niamne wanti sin gocha jirtan wa michi sin gocha jirtan mali gafi bareda da ta mu gafi bareda gafte tokko wa michi ni gocha jiru ni gudda ni yusa kan bor kan ko to kesa fe kun bakanan bu yokane modi batuna ratige gefame akkan jenne fechu namota access internet kaban hunduma computer access ina mota kaban hunduma wa amchegone fijira kana kanu igonu an hamagum na kotino je utuk dandaye loga afanur mo hunduma ratto jechu dandaye nam fura da chu da responsibilities a amma namito ko loga afanur mo to ko killa makan ni dando yo bayate isarratimmo yo walitti finnetu yo atikan kifide anka kofide lalsan kan safide amzan kan safide walitti yo finne bakabumman guboje chota kana go kanmo kusa je chota kana sirritti bakawnita je chula gute je chula kana waamiche gone ra yo wanda dat amas go chajira namito ko akake sa inamne yo bakenya nami barate bakato ko le abame akka dageti wal gargarani wal bragorani wonni kana funanun ummata oromo hundu marra nama barresu fi dubisu dandaw internet access ina makab computer ina access ina kab hundu mati wa amche gone ra hamma yonatis mo dialecti sadde gugudda jiran yo kan mo logota sadde gugudda jiran list gone jira isan kana ke satti nami ke sa hafen juru garu rajala kaba tari statistics isa igar lalon mutumu danda irajala kana kan ni kabate tari guji fi arsin dominant tibani kan sanu jeta jirani namoti harargenis bodana kan dufe achol bayera machi sakaso jeta jira warri bodatte hafani namatu hojeta injuru jechu namoti kanafi walde damasu barbachiza ani ollako di yona loga anaso na mijrate adarawan kan ratti irmat u jede namota akka manasa gada targinuti akka masjid targinuti lafa arginetti wan kana odu gari kana wal hubachi sufi wal ibsu tun rai gamachu wan of it ijechu da kana fi wan of it kana mo kunun sani kabachun faida na mitarga tun juras ke satti undu magenya tu faida da faida ko batin me faida ga tun juru je chugi as ke satti kun kana haptamu kan dalisa kan amza kan namota gara brata ayo kan mo kan sabalo kadir malimiti oro kan romoti oromo ni mo bakka buinsa mata ofi barbada tanan hundum tu wal dukai riru kaba kuni akawamicha lola biyo ofira wani de bisuti kan ilal dina biyo ofiti du de akofra de bisuti lala lubu ofiti sama kata tafran sana apano fi kan apta tafachuni nama undu mara ega ma jenne de kan yama nu kan akawamicha go na male kobatu wango nu kam hamanu diate ino jenna isanamin simbor ganama complaint ni mikasa yojrate harta ka su kaba ino anamma kesan juru yojede of itriate oje chu kaba kesa fe jenna nu wango nu kam numna ke nya oli to ko fa santimat tib ka karshi na mat ba juru guni la sambor gara bodat sini explain go chajira karshi kisi manama kesa kisi manuke nu yi kesa dufe fi na moti murasi yokin abati murasi kani nu kenne alatti want to good down dictionary kana tunut chizu injuratus ka aka fandi to want to argachu dande injuru saati kana tinu yu madaru mora fandi miti want to ever one login santima miti itbaye oji sana awjetu nu mohum na kenyan wan kamnun isa wolette finne kana want to compile gone di esne
stage tan tidak bersenar. Wamici amma wasap gua dah majurukun. Deadline insau kan ni ronsa amam gedut tekan ni rawat cukup. Maximum jaja kawan ni utudan dah ame saat ini. Oji makanya nusa fisi sakit itu. Nampi saati amana moni bayar oji barang kan ni oji lah gara ni thah ni nampotan jutam bayar ni ramada tak kena rawat cukup. Saati gara ni tiga tu matah ni tu wanti cipa simply dah oji cukup fisi nama rakisu. Logo ini juga korang ni boleh gelar ni wan sana wajatani am mohon nasani ambar ribit terufu tu wajatani unda motiva fanju. Aku makan nama oti responsibility itu furatani bori jolle sani TV bori nyumba sani TV wan tau dapun. Karena api jolle anda spora kesejuk tu mafakinya bayi ense afan betu. Yurombar sih najera ni boleh tifera ni mohon material ini juru isafil le wan orang dah ura sila kah najera online learning kita wan ni input isa gudara nukun. Language software ada dah jatuh input isa budak. Karena api alto kosak karena bakangan ni jenar ini kan banyak serbat. Karena umat akan akan nuiwam umat orang akan nuiwam nuicur. Enyuma kenya mungkin unsur cunura egama. Faida afan orang mau afan otak orang berada mantis ada guru. Faida ti waligalu fiyoki walikun namu olu alat tecura. Wan enyuma oromo kan nami aje sundan denny apa normoti. Kunjalu masalah ramai wan beka mura. Enyuma sangkan superficial tau dan tau. Amanti mal jiji ramai rat dunian globalisation ini mal jadi wan beka nutu fraterve. Wan amanti jira wan culture wan bukute jujur adu wanetti. Inni kunigaru afan kun baru undan tau. Enyuma kini sah. Kunde kenyai cula kanabi. Cimsine kabacun wan cecima ada kan. Cuarban masalah. Ketikan debalu injuru bayi garu isma way lakukan jenuh kanada. Gafin atau tiba yang nuwak gafatan kesa fakinya fi walloni kesa injuru wallagmu aji macam wani jema fa lupa bawa fara ada dua orang jalan ini fi. Aku mana dalam macam ni. Lakukan guru budha sedih jalan kini. Sedih tangkana kesa di wallo fi rayaan wuri tiada tu ada jenuh fune. Aci jalan terbalik garu wallo je spesifikan jenila fakinya. Kan macam mo dictionary ni fi, untuk di kan anda baru reform bayi insa aku macam ati jadi me lupa baru jumpa rafi, walaupun kasih masih muhammad boleh tidak balat eh macam anjala jadi jual. Kanaf garafun durati amma fi isma sedih kan apa ni? Yo lafakan ni garafun durati mual kau cari mana? Yo walaupun fakanya fi walaupun jumpa gitu jadi jiram yo jadi isa itu ada ade mudah dengannya. Kanavi, kanama rafachun kamne, wanti kon public software wanti evi yero hunduma it continuously developida. Kanavi itti gudisadi mulnechul. Yo wallon raya jela yo hafe, bor gafan ni jaja yo kamo gafa implementi gone bote, itti dabalade mo hindenta mo gudisa. So continuously gudisadi mulnechul. Maaf garu, goli kenya kana. Isi aja kenya kana. At least jel kamne amma Google Translate ra. Karena fantasi jadi kau tu kau baca, kan grammarly, cekiri kau baca juga sih. Aku mana yang sudah jadi jejut hima, jor sentensi kau mesti dam. Aku semua sih mau jejut aku mesti betul call, gafar gane. Sanaan inisial jadi kau ni, wanu mesti argu dia sudah dengannya tu. Atur rakane, we can garap program man. Sekarang kini sah, itu anu tidak terbari muran dengannya. Ya rohed dua nama tak kita baca resen, walistota, artistota sih. Enyu tu fakirnya sendiri tu, kan jadi aku nengah fatama. Isini ipo wan takkan arati enyu tu fakirnya sendiri tu. Enne kudari orientation ini rumah tu, ikam nu dagara cahala fakir, akak fakirnya takkan rumban ni, akak kunakka asosama, yokan akak literatury toko timi tikan ni, lalu malivi, Eropa ye wan tu takkan kalka samu Eropani, nama example koran, nak kita bagi example koran. Enne kung garu orientation ini rumah tu, ikam nu ra. Hamza yo fur ni lalle Australia ke seti imma umat orang Romo ada orang Romo rata pan Romo rata ambai yo juta. Jadi saya fur ni lalle Hawasa orang Romo imma rescue go cuti imma Hawasuma United States ke seti wa ambai yo juta. Garuk kau tiada betul ni mo an passion ni rayudar be profesi ni masa tim kanan ni an tingko ka kanan barat eh amas kanan rata juta juga tingko ka. Tingko ka itu nafan Romo tin ni afan English tingkar linguistik seti lah jenura. Karena antikah atau muka macam iya, toko antikah atau muka ni quotation. Sangka ni muka kamu si sangka pun siluma itu jiranya masih anjuratan itu jual fakat aja cula. Di mana orang orang itu jitu, di mana orang orang itu jitu ni cula. Karena akhirnya itu alat itu punya moyo fratani lantani.
sadarkaa sadarkaa aan ture ani fi lalisaan yeroo adda addaatti dhimmootuma hawaasummaa dhimmoota guddina uummata oromoo irratti waljijjuumaa mari'annu qabna. Namni amma gareen tokko lama sadii waan jennu jiru garee baay'eetu jira waan akkasii kan mari'atu garuu achi keessaa isa kam inni taa'an jibbisu ta'e inni nuyi irratti qooda fudhachuu dandeenyu. Siyaasa nama hundumaatu hojjetaa jira that's fine baay'ee bareedaa nama hundumtu awwaalinasiisa qabaate hojjechuunsaa garuu. Waa'ee eenyummaa keenyaa kanaa fi waa'ee afaan ittiin walii galuu irratti namni tokko iyyuu waa tokko gochaa hin jiru. Inni kun immoo fokkuudha. Fokkuu akka inni itti ta'u tokko dogoggora baay'eetu dhalataa ijoolleen yookaan labatee amma jiru kuni afaan Oromoo sirriitti qubeessuu hin danda'u. Warri nuti beekan iyyuu waan harkaa balee fakkaata deebi'e. Kanaaf isatti deebifnee gaafa laallu jechuudha afaan keenya garamitti adeemaa jira isa jedhu yeroo kaan gaafa diskas goonu furmaata maaltu ta'uu danda'a? Maal yoo goone afaan Oromoo? Afaanota addunyaa sa'e 6,000 ol jiran kana keessaa kompiitantii goonee dhiyeessuu dandeenya. Yeroo baay'ee nutti kolfu namoonni namoota miliyoonii 4 afaan Oromoo 40 afaan Oromoo akka afaan dhalootaatti haasa'a jennee gaafa dubbannu sadarkaan irra jiru immoo kan warra miliyoonii 4 dubbatu gati. Biyya keessatti yoo fudhattanii ilaaltanii ajennu afaan Amaaraa siignifikant nama lakkoofsa ta'een kan inni haasa'amu akka afaan dhalootaatti garuu hamma afaan Oromoo hin ga'u. Isaan eessa sadarkaa kamirra jiru nuyi kompitishiniin keenya isin agalu garuu nuyi amaaraa wajjin yookiin immoo namoota afaan amaaraa wajjin haasa'an wajjin kompiitii gochaa hin jiru. Afaanuma keenya kompiitantu goonee dhiyeeffachuudhaaf yaalii gochaa jirra garuu kompaarizaniif akka ta'u yookiin akka wal dorgomsiisuuf ta'uuf kan kaases keessatti. Afaan amaaraa sadarkaa kamirra jira amma yeroo kanatti jechuudha. Google Translator irratti hin arganna. Wikipedia irratti developed ta'ee bal'atee jira. Waa hedduutu jira. Wanti afaan Oromoo Amaaraatiin access gochuu dandeenyu. Afaan Oromoo nama dubbatu amma nama barate baay'ee qabna, horii qabna, rakkina tokko iyyuu hin qabnu. Yoo reelaktaantii kan nuyi taaneef tarii wanta gara biraatu sammuu keenya engeejii godhee boodatti nu hambise jennee gati yaadnee fi meesha kanatti haa deebinu. Warri siyaasa hojjetu, warri dhimma hawaasummaa gara biraa hojjetu isaa hojjetu nummoo amma dandeettii keenyaa irratti maaliif kana irratti hojjennu jenneeti irratti eegalalsaa wajjin dubbanne booda. The East African Media Corporation kan jedhu jira dhaabbati sana jalatti kanaan dura dhimmoota afaan guddisuu dhimmoota language documentation irratti proposalii qabna turre ofuma keenyaayyuu isa jalatti handilii goonee East African Media Corporationiitu wanni kanaa fi bu'uura nuu ta'ee jechuudha. So lalo tibuus. Akkuma maaliin amma jedhe anis waan baay'ee waan itti dabaluun qabu garuu jechoota anis akkuma biyya kana keessaatti namoota baay'een wal arga ispeeshaali warra politiishaans ta'an kana kaampeenii isaanii irrattis yeroo isaan immoo miitingii qabaatanis dhaqeema paartisipeetii godha maaliif gara fuulduraatti waama tokko barbaachisa meessa jedhuuni. So amma gaafa Oromoo jedhee gaafa itti ibsuu fi tiraansileetii illee gochuu danda'u afaan Oromootiin wanti barreeffamee jiru baay'eensaa. Yoon ofii kootii tokko tokkoon dubbisee hiikeef malee andastaandii gochuu hin danda'ani. Maaliif uummata isaa amma gaafa tokko tokko ilaalanii nama miliyoona 35-40 jedha. Akkamittiin hin qabdan gaafa naan jedhan nan yeellaa jechuudha. Kootii deebii waa itti deebisu dhabu. Kana maana wajjinis yeroo baay'ee teenyee haasofna. Akkasumas immoo obbo Ibsaanii waan ijoolleen irraa baratu tokko tokko barreessanii turan yeroo dhiyootti isa kana faamba yooluma namni kitaaba sana bitatee dhaqee arge malee. Riisoorsiin isaa hin jiru waan ta'eef namni onlaayinii iizilii argachuu hin danda'u. So amma egaa warruma kanaaf itti dabalees immoo akkuma maaliif jedhama afaan Amaariñaatiin Amaariñaa yoo ilaallamma waan barbaanne taayipii goone Amaariñaa nutti hima afaan jijjiiree jechuudha. Akkasumas immoo kompeerii goone yoo lamaan isaa afaan Oromooti afaan Amaaraa wal bira qabnee Wikipiidiyaa irratti ilaalle afaan Amaaraa eessaa keessa deemna? Probably tokkoo fi shan jechuu dandeenya. Kan afaan Oromoo akka jiru sabaanis nutu caala, qabeenyaanis nutu caala. Caala jechuun baanne in a sense egaa wanti nuti qabne jiru jechuu kooti malee maybe nu caaluu danda'u waan tokko tokkooni. Innaa kunis nu kakaaseera jechuudha akkasumas motivation namoota adda addaa yeroo gabaabdu gidduutti jijjiirama tokko fiduu dandeenya suma jedhuun kaan jechuudha. Afaan Oromoo.
Ega wamichi gudan isinu mata oromotif gotan gadich instani hasa ubar badan mech arana sinif kenna. Wamichi ni gudan nuti umata gono akuma jalka pabarati jenne afan kana kana ndura hi namota yaltu dura tujete humna sani tv yero sani hori sani wamba yirat angala sani hujitani warri komatani modi bani kun afan ko including godu kun excludi yokan mola fakasidu wala tifokasi goda kanjiruda amma garu platforming kuni kan namu hunduma itti waamuda kan namu tunduntu rat participate gochuda guru kabuda amma fi namu baaje namu inboxis ga fagoran messages ga fana ergani amanuri sakuma kana hori mali singar garra kana kana jani ga fatu amma hori imbarbandu sadakati hori barbandu rada barde waamba esa develop gone finnera amma kan jiru baaje esa sim volunteeri akasuma sim wala fi hori to jitu baaje to jira esa kana take care handle gone era amma kan nuti humna nama gudda sabar banno dakani jechota sana translate gochu hiku guya guya tinam tokko yoret ma dictionary way fatani or browser ke sat dictionary kan braba natani hika jechota chike sakau isa spelling isa yoro gora godate wan nuti mechanism it is resinu kamna sense isa mo parts of speech te jalan sana Emmanuel van Beek usuriti isa simo yondo gora kabati kan kesa fitri godi basu jira isa sirati hoji je chajira kana fi gudda kanu dinamara barbanu mani guya to kotte namni to kujecha kudan duwa yo hi ke chike sadi je sadi afur gudduti gwan gudda sa ga bachu dande je chura akasama mo yo isa imbe kamni hima itjara yo kan mo sente sit jara de man kun gargar sa gudda dano je chura mo za anything else horizon barbanu mali sin barbanu ro ma kana tamara ne sa jal qabaga isne ummata ye sunuti why horis abba fe do ne di gochu dande a garu requirement ke nyam je chura kun personally one ende ittibas ne goda jiru da wantef normally lalsan tubatera wan barbatsunduma wamicha campaign idamma yokene mo kunni kanni go chajiru wasitti dula dula kanaratti namir machu qaba jene already kenya ramali fi wanu have wanti qabe ni kenya ndu dana afan kenya kanmo competency go ne yokanmo akanni go ne e fatun bor faida gar pada fis no laju toko amma project ina majal kawami kuni sa ni amma no yor jeta ju kuni isa buura ti male sa muamiti isa buura kan ra ka ni wan ba yor ju kuna kan jen kam ne smu kan tumura mes toko la majra amma software in kan ni afan romo ku be surati kan jeta me ga difa majra version in toko jra version gar branch kan jeta majru jra fo yaade man ni sechu isa male mo grammar checkeri namu tokko gaafa afaan oromoo barreessu yoo fakkeenyaa fi dogoggora tensi dogoggora lakkoofsaa dogoggora kamii yoonni uume kan qajeelchuuf grammar checkeriin hojjetame xumuramee jira isa kana gaa amma dictionary kana gaafa finnee yookaan himoota hamma 2020 jenne kana faafinnee gaafatti daballee dhiyeessinu more guutuu godheeti kan nuyi dhiyeessu platform is almost xumeera isa kaaniif jechuudha isara darbeemmo waa hedduutu jira akka projektii kana jalatti wanti hammataman akka kan afaan oromootiif duwwaa ta'u wanti nuyi lafaa qabnu baay'eetu jira isaan kana gochuu fi isa bu'uuraati gatii ta'eef guddina afaan kanaa nami barbaadu kun afaan kooti jedhee namitti amanu ittiin calluma jedhee fayyadamaa ama guyyaa guyyaa ittiin fayyadamaa ama ooluu duwwaatu hin ta'ini dookumenti godhee anillee keessatti qooda fudhadheera jedhee yaadu qaba. As keessatti akkuma kanaan dura viidiyoo gara barbaadatti lalisaan ibseera natti fakkaata badaasa qabna. Badaasa nuyi qabnu bifa mallaqaatiin ta'uu danda'a, bifa faayidaa gara biraatiin ta'uu danda'a. Badaasa guddoo jira. Kana keessatti namni akka inni ba'ee ofiisaatiin irratti hirmaatee waliin illee dorgomee ittis immoo fayyadamuu danda'utti. Fakkeenyaaf hojii isaatiif nama sertifaayi goona, sertifikeetiin kennaa fi badaasa addaallee goonaa fi dhimma barumsaa irratti illee tarii ispoonsor gochuu dandeenya ta'a bor nama haala guddaadhaan irratti hirmaatee jechuudha. Kanaafi isa eenyummaa isaatti dabalatee wanti gara biraa isa eeggatu jiru wanti gaariin jechuudha. Isatti dabalee immoo bor seenaa ta'a namni tokko yeroo inni kana irratti qooda fudhatee itti immoo deebi'ee sertifikeetii itti fudhatu bor ilmi isaa kan itti galateeffatu ta'a. Kanaafi seenaa hojjechuuf deemnaa jechuudha. Siyaasa duwwaadhaan miti kan namni tokko bilisoomuu danda'u sammuun isaa bilisoomuu qaba sammuun bilisoomuuf immoo beekumsi jiraachuu qaba isa kanaaf kontribuut godha jechuudha kanaaf gumaachaa jechuudha pirojektiin kun kanaaf
kalau itu kecilan, yang diinne gara kanat sehari menu, akaran deti kenyat, itu nama undum tu akaran deti sahci wandan daun, ini arti dan da arti dan, hindi gara perum sahci juga gara perum sahci, hindi gara fayat juga gara fayatin, hamba dan deti sahci contribute gore, jukan mondi mahawasuma ratu jitu, mahara ratu jitu, anas anam contribute gore, tokofa, bilisuma umat orang motif buat tahu dan dagun, karena ratbani kau dapat cun ratbani hujat cuni tegak tamu mana cula, malah mana uam cunu itu caju rukun ya ada cisa tegak tamu mana kini ya tegak tamu mana kini karena seriously consider agun, bukan mau afuran nu isajur bukan ni jecuar baru. Namu tu uang kan ratir gigaf egal tani kasani. Cuminan rati hujat cajran namu tu singgalati fajubar bad dan cerah kanan si hujur rati cerah nanti nipkan. Ega mana mi ke ni gudang satu kofani Abu Hamzah Wario tu Abu Hamzah Wario amma turban kan vacation yo yero hujit kolafi bayi jero malah turban kan jero karena ini sedu kahir mata turis lah hara ini le uang kan jala experience sedu kau di bercerun datu Hamzah ini gudang lah ini sega nomor dua kan jecu dan niya ka warna kani itu dan eh case mati gudang kan ikhlas itu cuma baru nama sedih itu jura nama lama specially nama lama toko Daniela Riri itu Daniela Riri guji ke sati yola le 75% translation ni guji 75-60% translation ni guji sentensi duka ijaru dan kanu jita juru isa Daniel Bari suara itu ya iya Daniel Bari suara itu ini akas jatuh dah ane lebay ini ti kompiti gora ture indan denye because ini sentensi lebay ye kreati gora jatuh tu bay ye uma so ada bo ulfada ture itu double mo harga ni worry garasan translate di gorang week itu lebay ye data sa mo drang kamu karo bay lo 3-1 itu le macca dah fi RC dah fi kasumu semua guji wajin sabar oka dir wa mitte kana dage nufe Hamza dan wala se nulis dubane acci wa mitte gode in 2 days thulama brother bani macca brother bani guji brother bani jechura surprising kampanye ham makan anda mesti bawa ini lekan lagi niat agak kanjir itu, dia agak sih saja cula. So itu am makan anda tanya mata tu Khadir Abdullah kanjir amu logo de RC rati direct RC furate Hamzah rafure je cula Hamzah ni kamu jin hujin sa busy one tahu fi ini rafurate direct Hamzah direct kani RC rata mu isatu responsibility cula. So walau dua agak full rati. Toko toko kontra ini guna, gafin amik gafat itu masa dia bisudan dah agak senani. Eh, kemana cara lehim berbahan nama kan tu lama kesemua kan wallo TV orang kahirah. So ini sahaja fani ga muncak kemal kan jual orang kan buy iwa yang kereta. Percuma berbahan kesemua si mona mungkin makan sandi itu band kan nama macam kesakan radio ni dalu headu tu jual kan buy translate itu kan? Karena border pun kereta kuda kan jual. Sahaja kan nanti wah macam kan ribut cajur ribut ide. Evi wah headu kesan nama ni kerum gafi headu tu kan ajarah. Gafi namun inbox ini aku curan si namun ni kalau tiada data ini SMS ini cuma orang nak nukan jiran wanita kan tergabung untuk kau kau jiran ini gudah ni halat si dictionary kuliah tu lekukan mo software database ini database kini apa awal ni ada kuni hal ini terjadi ni sufi hikurat ni namun tapi kita boleh tentu kau kau jiru isa kan role lisan video tu kau jadi kat isi jiran radio ini isa Mee amma akka mitakka kuno jitu wulumaan halal. Jalgaba website kee sanfana toko kanatti. Toko kana kee satt adres baari kee satti. www.afan. To. Achik page kana sinifida jitu. So page kan agak apa video, agak cuma video sahaja berat. Question di sini tu yang le, registeri dokan itu go tu, dokan mula fadresi itu himula, asal kesan tema kesan, lakukan kesan, lakukan jalan last name kesan, dokan itu directif lah tu. Ya si profession ni kesan ni, profession ni kemudian kita dari ni, profession yo teacher jatani one Bersih itu roh hidup tergara mana sendiri dah. Yo doktori physical mana ni physician, physician itu medical doktor itu mo niswan masa nanti latih jurusan sendiri dah jadi cura.
Iddoon kun lafa address informationidha. Adressi yoo websaayitii qabaattan websaayitii asii mobaayil telefoonii yoo as keessa galchitan illee piraayiveetiidha. Yoo waa tokkoof isin quunnamu barbaanne isinii bilbilaa yoo kana feetan as keessatti guutuu dandeessu required limited jechuudha. Countryin biyya diifooltiidhaan Itoophiyaa jedha. Achi biyya jirtan keessaa yoo filattan nuuf istaatistiksiidhaaf baay'ee gaariidha. Kanaaf biyya filattu jechuudha as keessaa. Biyyoota adda addaa filattu. Achi immoo account information kun usernameedha. Usernamee maqaama keessan barreessitu baay'ee barbaachisan e-mailii kana. E-mailiif paaswordiidha. Achi rejistirii gootu jechuudha. So mee amma walumaan deemne rejistirii goona maqaa kiyyaan guutaa. Last name ko loqodan filadha jechuudha. Dialect kanan filaa. Dialect kana keessaa maccaan filaa jechuudha. Akkuma al tokko irra deebine. Saddeettu jira. Saddeettan kana keessaa loqoda tokko filachuu qabdu. Automaatikii garuu arsiif baalee irra kaa'a. Kanaaf drop down kana keessaa filachuu qabdu jechuudha. Akkuma asirratti sinitti immoo yaallu yoo loqodi keessan yookaan immoo. Hin beektu kan iddoo kan biraa yoo ta'e itti hin guutina maalii fi namoota moorratti dhalate guddatirraa yoo dhageenya gaariidha. Keessumaa wanti nuti gochuu barbaannu maani istaatistiksii kan nuti fudhachuu barbaannu afaan Oromoo kana keessaa hammamtu komanidha. Afaan meeqatu iddoo hundumaa tokko afaanni warri immoo hiikaa jechooti hiikaan isaanii immoo daalektiidhaan adda adda bahu hammam ta'usa jedhu kana keessaa figaraawwati gochuu dandeenya jechuudha. Afaan lakkoofsi maalinni jecha hammamtu iddoo adda addaatti hiika addaa qabaa kan jedhuun illee adda baafannee kana waan tokko gara fuulduraatti ogeessoti afaanii hiika tokko kennuu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf gaaffii kana obbo Beekam Gulummaa hayyuu afaan Oromoo faan yookaan immoo gara fuulduraatti warri aangoo whoever they are. Warra waa'ee faana kan addisaa adii godhan waa murteessuu danda'u jechuudha. Garuu nuti keessumaati jechoota hammamiitu adda addaa loqodaa loqodatti kan jedhutu adda baafachuu barbaanna jechuudha. Uummata Oromoos kan ammoo yuubaree gaariidha. Kanaafi anamma maccaan filadha jechuudha. Yoo deebine Arsii Baaleen isa kana Boorana, Gujii, Harargee, Tuulama, Karrayyuu, Maccaa fi Raayyaadha jechuudha. Kana keessaati Arsii Baaleen Sikkoof Mundoo Maandoo Utaa fi Waayyuudha. Booranni immoo Sabboof Goona Garrii fi Orma Gabraa fi Saakuyyee Gujiinis akkuma kanaa Kophaa jira Harargee Ituu fi Humbanna Anniyyaa fi Afran Qalloo Tuulama Baatii Shawaa Bahaa fi Paartii Shawaa Lixaa jechuudha. Karrayyuu Fayyarruuf Jille immoo Kamisee fi Dawweedha. Macca immoo Wallaggaa Iluu Abbaa Booraa Jimmaadhaa fi Jibaatiif Maccaa kan jedhamu gara Amboo kanaa gadi jechuudha. Inni dhumaa Raayyaa fi Asaboodha jechuudha Asaboo baate. So isa kanagaa ani gaa akkuma isitti maccaan filadha. Profeeshinii kan feetan filattu yoo qabaattan yoo hin qabaannes waanuma tokkotti guutaatii darbaa asirratti. Ani gaa fakkeenyaa fi narsii jireen guutu jechuudha. As keessatti profeeshinii ofii filachuun kan nama fayyadu tokkoffaa akkasini. Sooftiweeriin kun selectii godhe profeeshinii keessaniin isiniif kenna jechuudha yeroo baay'ee. Weebsaayitii kana dhiistan yoo dabartan kaantirii kana gaanama Ameerikaan jira waan ta'eefi Yuunaayitid Isteets keessa jira. So yuuzar neemii itti gad dabarraa jechuudha. Yuuzar neemii kana hin guutnaa iimeeyilii kana gaa iimeeyilii keessan guutu. Iimeeyilii keessan as keessatti guuttanii paaswaardii jedha. Paaswaardii kana kireetii gootu jechuudha. Achi rejistarii gootu jechuudha. Rejistarii gaafa gootanii maal isinii fidaa? Qormaata xiqqoo isinii fida jechuudha qormaata kana. Qormaati kun akka isin dhugumatti afaan Oromoo dandeessan teestii godha. Kana kunimmoo waan barbaachisee fi namoonni hin beekne jaljalee waan hin taatichi keessatti akka hin barreessineefitu. Teestii xiqqoo kana qopheesse jechuudha. So fakkeenyaaf aant jechuun mixii jechuudha. So kanaaf mixii jedheen deebisaa filannoon isaa gagoondaa mixii tafkii adaadaa jedha. Achi keessaa sirrii filattu. Shiippiin immoo hoolaadha.
so hola jenna jitkan secret dev so kom dechura shed jedin mo gadi durenjira kono momanni drink to drink dugu jendevisa kono mo mufakenya fikade yo se tu adirechura kana sura jiro simulare kan mufakata how si mana so checking gori jechura darbe jechuram oso darbu baddeti kana page kana tinafitu yoran kofe sinitina gasisa kofe amma gade bisitane login goda jechura kanangale jechura ga amma kuno page kana tinafira jechura page kuni ga page ti translate gonura hiika itti kenina jechura skesette kana kesatti hiikura fi nijal kaba kuno anaf kana dufe year jeda yirin kun wagga jechura wagga jede tan hiika wagga kana hiika sa jecha an hima ijari jecha kana ne hima ijaru sentence da ko ijaru jechura fakkenya wagga wagga ruftu barumsa barumsa nan fita jadi tambare saja juga so translating gora jechuda so hi kata defa kana jechun nam kan bran hi kera jechuda nam kan bran nam lama hi kat ke nero wan kana ti macca jalatti so jechito ko arshan hi kam normally demo ada dashan tu hi kat ke na echi wode computer kun analyze gode tu furata jechuda tigesa so hi ka kan bra nimmo ganna jera fakenya wan ya doftan kabdani programming kun yo alla masadi wal wawal fakata yo hektan similarity in sawan ol ka ofi computer af easy da jechuda of course want to do to easy a computer afi garo selective gode furata ni wan branin jiru so kana fi kase hi ko dudubatin devine jechuda spelling ki salle mo yo do gortan hamaratti wan ba ya doftan kabdan because spell checker kabnas kesa spell checkerin kuni kakko waran rabetan kanu jita meji dura nis je me hi kudan da jechuda so ganna jechun translate ko dira hi kanitte kan jechuda amma kana fite achi next day ma others jechun amma kan bro translating gora kan bra kana translating gora an lamon be kaga other jechun kan bro kan bra kan dibin ille jira garo kan dibin kun mo kan dibi amma wori macca kan dibin jiran kan bra yo kan bro jiru natti fakkata ga garo kan dibi kan jiran I think garo lako da haran natti fakkata do gura ta uran daga kun I'm not sure kana fisan ni gura dar bajechu da garo fun ratti le mo sirri su da den kana fakkata ga me logout gode tan mo akasa dogo gora sin ta gasi sama da kan sin jidu fakkenyaf maka kan bra create goda username kan bra create goda ga masu mana ta sin ta gasi su jechu da so lalisa tika jeden kana kesa tika macu ma filadda am professional ko nurse mo goda na mela majira la risala majira tu nda so the computer doesn't care e kuniti opi amma modi opi alof goda so achi username kana ga amma kan bra filachu ga bajechu da la lisa ni kan goda amma email kana I think email kan bra ga ba so kana fi at gmail.com password dit create goda jechuda so registering goda so amba kuno qormata kanatti nafide jechuda so qormata kanatti gaafa nafidu manin goda amba purposely isa dogo goratti dalcha
gaafii ni jalqaba isa gadi armaan gadii keessaa kamtu adda jedha. So kanaafi isuma tokko faara jiru kanan filadha. Kanan filadha masi to it jechuun fuunfachuudhaan jedha. Digdama jechuun lama jedheen hiika. So kun egaa amma warra afaan hin beekne kan ofuma balleessuu barbaaduufidha kan qophaa'e. So kunoo maal jedha, sorry we only allow afaan oromoo speakers to translate jedha. So kanaaf isin ari'ee jechuudha. So yoo hin beekne yookaan at least kana understanding gochuu qabu jennee yaanna. Kana fakkaata egaa good luck please nu gargaara afaan kana nu hiika afaan keenya walumaan guddisna. Guddina afaan keenyaa kun immoo egaa bu'aa baay'ee nuufis hin qabaata, uummata keenyaafis hin qabaata jennee taphanna. Kanatti aansee immoo kan nuti daballee hojjetaa jirru akkuma isinitti himee kan Google Translate dha. Almost walakkaa illee jennu hedduudha waan ta'eefi garuu pirojektii goolii keenya xiqqoo isheetti deemna jira jechuudha. Hayyee gaama immoo sadhumaa waliin ilaallaa. Inni kun yoo password keessan hin raanfattan yoo hopefully username keessan hin raanfattan jedhee wayyaadha. Yoo maal isheenii email keessa waan ta'eefi. So password keessan reset gochuudhaaf wanti isin gootan simply kana forgot password jettu. Ishee kana forgot password, forgot your password. Achi username keessan barreessitu. Achi password maa haala fudhattu jechuudha. Password haaraatti galchitu. Kana really baay'ee simply goone. Maaliif akkas goone? Ganaa security waan dhibba tokko keessatti hin dabarsu irra yeroo ishee qabdan sanatti gargaaramtanii at least jechoota tokko tokko irra deemtanii akkasiin nuu hiiktan waan barbaannuuf jechuudha. Kan nuti hoppii goonus egaa namni hundumtuu waanuma isinitti fakkaate waan sirrii jettanii amantan yoo itti nuu guuttan baay'ee nu gargaara. Afaan keenyas walumaan guddisna. Hunduma keenya irraa bu'aa buufata jechuudha. So amma loginiin godha. Isin irraa fadhiidheeffadheera paaswaardi jijjiiree koo asitti dhufa jechuudha. So amma egaa sida kan irratti dhaabbadde aadriidha. Namni kan biraan kana dhaqee macca jalatti tiraansileetiin goone. Kanaaf as aadrii mattinatti deebi'e yookaan mana bashannan kuni jechuudha. So in case amma yoon jecha hiika aadri jedhu kanaa hin beekne. Inni dhumarratti utuu hin raanfatiin isinitti barbaadu cal jettame neksitiitti buutu jechuudha. Kanama aadaa kana hiikasaa yoo hin beekne neksitiin jedha. Inkiluudii kanas maal jechuu kan hin beekne maal jechuu isaa hin beeku yoo ta'e neksitu man darbee godha jecha hamma jecha isin beektan isinii dhufutti hin hiikidaatti irra darbaa cal jedhaati. Keessumaati amma gara gaafa dhumee ammaa fi abiliif hamma gaa hamma jecha 1500 kanatti. 1500 ga'utti waan nama komanii natti fakkaata. At least waanuma day to day itti gargaaramnudha jedhee wayyaadha. So isaan achitti kan jiru garuu xiqqoo maybe research addaa gochuu qabna yookaan immoo namooti profeeshinii jecha sanatti ati jiru keessa warra jiran hiikuu danda'u jechuudha. Daayilektii 8 yookaan immoo loqoda 8 jechuun afaan Oromoo 8 duwwaatti gargaara hiikne jechuu miti. Amma fakkeenyaaf yoo macaa daayilektii. Daayilektii kan nuyi jennee yoo xiqqaatee bakka guguddoo sadiitti jimmasii amma tokko walakka irraa adda lubbaa booraa irraa adda ta'uu danda'a. Kanaaf xiqqoo garaagarumti xiqqoo kan konsiidarii goone irra kanaaf isaanii achuma jalatti meejor jennee warra keenya jalatti keenya malee kan jimmaa fi lubbaa booraa yookaan walakkaa gidduu difiransii jiru sana akkoomodeetii gochuuf namoonni hundumtuu irratti bahuu qabaa jechuudha. Arsii gaafa jennu arsii baalee akkuma jirutti dabalateeti. Warra walloo isa jedhamee fi wallooni daayilektii amma afuriitti yookiin akkas kan ta'utti deemuu danda'a. Achi keessaa egaa kamiseen jira. Isaan kaanis immoo akka raayyaa akkasuma jechaa deema. Baateen jira. Isaan kun walloo jalatti jiru walloo qophaatti jennee keenya jechuudha. Raayyaa baatee jennee warra nuyi keenyu kun isa jalatti dhufu. Kanaaf yoo nuyi qomoo Oromoo lakkaa'amintas keessatti hojiin keenya nuyi gochaa jirru. Akka itti naannooma tokkotti iyyuu qomooma tokko ta'ee akka adda addaatti warra jedhutu jira. Laguma tokko gamanaa gamas keessatti iyyuu
garagarum tinjira kilometer murasa gafa demu garagarum tin ata tade makasuma nature imafani tiokanmo dalotu mafani takasuma kanafi warrod yesine kana hammadan da ameti unduman corporate gochu ya lera nami full rat bay amalle to kota fijiru hafidu etzaballanu kana bor complainti kalati kamini yokanu tikane barbana kun immako immalalisa imma hamza miti jennera nui hamomna kenya tata fatajira inputi fiduni mo unduma namarati bodatina fe namije de yadu fidet ga shugaba borke safe moyo akkan jennefi nui humna kenya oli santima ba mata kenya tiba sajira santima kalati adadati funa nanjuru kana ratiju kana namundumdo contribute gochun ra ega majede tan kana namsa dabo ega injel qabdani injel qamne male ntumuramne wonta kanas gara fule durati hala rage sanero agare yero timuruf tan yakasin awasa jubol kunnam tan fanis qanqen show hamman dande tisini wojinen jira saganta satta urata mo wala garuti bakka kana targamu ke sanir heddun heddun singalate fadda carra kanati anesesini wojul baro ko tibaye ngamada ulfada yero gari qabadda anesini jeda abtamu baye galatomi kana jabra kana tigargara jabra kana tokfa wannu kenni defi akasuma simmo walta jigan ratidi este wai afan kana kadubanne wa mece warbaci sigon wannu gotef baye sigalate fanna akasuma simmo dagge fadu da kan kesho magake di baye galate fanna galatomi tola anes ke wantan jechu warbadu asratti opo abtamu baye galate fadda lafanu jiru warbade yero mijatu tisin mijatu nitri rubi bille walatinu kabiya kakanatinu aso sisu dandomsa kunu ifi jarra guddara ummata oromoti ifi simo jarra guddara oji niko jatajuru kuni oji guddara kanaf inga tokofa angalate fanna ta nemo nubrada abbachun sa kun sena kesati safisi gumacha guddara jenneti kanu yanu agge fatota afi datota kankesho tini sakasuma wanu ragge fatani wanu ratarma tani projecti kana ratigala tomaje chum barbad edugala toma amane barane mogafa ragge fatotar da wotto takanki gafet odudu bisu veren e gatre kanatis qanqen show bektota hayyota oromo artistota oromo ogeyi addaddatin afan kana jiraachisu arsa gurguddo kanen kaffalan heddo kesan utu singlete fatin darbu imbarban azaduru